Beirut hojjettee, Saawudii hojjettee, Dubaay hojjettee, Dubaayitti Arabattee heerumtee achiyoo ishee Dubaay kanatu baay'ee ishee aarse isheellee jechuudha. Ishee Dubaayitti heerumtee baay'ee ishee aarseera. Mudannoo ajaa'ibaati dhugaa dubbachuudhaaf amma namni kuni mucaallee harkaa fudhateera. Mucaallee harkaa fudhateera. Gaa'ilichillee gaa'ila seera qabeessa miti. Isheen amma gara biyyaa yoo galte illee mucaashii illee yoo barbaade bilbilaan illee itti dubbachiisuu danda'a, barbaade dhiisuu danda'a. Bakka argitanii gaabbee ajaa'ibaa keessa jirti jechuudha. Mucaa waggaa 6 kennitee gara biyya ishiitti yoo galtees yoo na agarsiises yoo na agarsiisuu baates mirga qabaa itti. Abeet biyyattis na heerumtee mucaa tokko qabdi. Ni duraa garuu gaa'illi ta'uu fidide. Nagaa waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu? Nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u bakka jiraattan magaarra geessanii darbaa jiraadhaa isiniin jedha. Sattaradhee nuuf yaarra sattaradhaa of sattaraa jedhan ijoollee. Egaa gara hiiwot taarikii isinii fidee dhufetti yoon darbee obboleettiin kun hiriyaa qabdi turte duruma kan waliin baratte qabdi. Hiriyaa shifaana kanuma biyyaati jechuudhaan suma safaana jirtu kaatee gara Beirut deemte. Beirutiin yeroo deemtes nagaa qabu wal faana haasa'u wal mari'atu. Waggaa 2 ishii xumurattee gara biyyaa dhufte. Gara biyyaa dhuftes waluma faana jiru wal haasofsiisu hiriyaadha. Amma immoo deebitee Saawudii deemte. Saawudii immoo waggaa 4 xiree ishii teessee waggaa 4 teessee amma yeroo Saawudii jirtus waluma faana haasa'u hiriyummaan isaanii addaan hin cinne baay'ee wal jaallatu. Hiriyaa waliin baratanidha baay'ee. Hiriyaa waliin baratanidha. Isa booda gara Itoophiyaa dhufte waggaa 4 fixxeennan. Achi maal jedhaani kana booda iddoo biraa yoo deemte ani sin eegu. Kana booda nan deema yoo jette ani sin eegu jedhe. Wal fuuneetu taa'u jireenya itti fufuu qabnaa innaan ishi jedhanii gaa'ila isaanii itti seenan. Gaa'ila godhanneetu seenne jettee jiraachuu eegalle jettee isa booda ulfataate achi hindeesse amma gaa'ila godhatan miti. Amma maal jettee hiriyummaadhaan yeroo jirruu fi gara gaa'ilaatti yeroo jirru tokko ta'uu didinatti ulfaate jette. Waan hundumtaa isaayyuu natti jijjiirame haa ta'u malee tuma akkas jennu mucaan dhalattee osuma akka kanaan jirru immoo obboleessisaa tokko boqateetti gaddisaa baay'ee isatti jabaate jettee achi isuma dura achi kaasee hojii dhaabe. Hojii sin dhaabee waan dura hojjetu sin dhaabee sababa gadda kana sababeeffatee mana siillee hin baqatee hojiin sin hojjetamu anillee xiqqoon rakkadhee itti mana keessatti rakkadhee ganaa osoo dahee ji'a 3 osoo baqajjuma 3 ji'a 3 tani biyya Arabaa deebi'ee dhufeetti. Baay'ee olii galuu dadhabneetti. Anis nan rakkadhe mana keessatti itti laal. Ammuma kana keessatti jechuudha. Waggattii muraasa kana keessatti mee hin dhuftee waggaa 3 waliin turre jette garuu dura jiraachaa ture natti fakkaata. Waggaa 3 waliin turre jette achi booda deessee garuu maan turre mucaa waggaa 3 ji'a 3 araasii ishii fuudheen harmee kiyyatti kennee deebi'een deemaan jedheen jennaan hin deemta taanaan addaan baaneetu deemtaa. An kana caala sin eegusi hin taa'u siinaan jedhee garuu hojii dhaabeera sababa gaddaan sababeeffatee hojiin dhabe toon taane hojiin jiraa itti hojii garuu hin dhaabe hojii hojjechuu hin barbaanne gadda kanaan sababeeffateetu jette. Achi booda ani immoo baay'ee waan natti ulfaateef jireenyi harmee kiyyatti mucaatti kenneen addaan baanannaa kalas filannoo waan hin qabneef addaan baana jedhee addaan isarraa adda bahee mucaa koo haadha kootti kennee gara Dubaay deemeetti. Dubaay yeroo deemu mana nama maatii baay'ee na qaqqabeette hojiin gar malee ulfaataadha jettee
achi booda naan taane baay'ee natti ulfaate garmalee natti ulfaateetti achi firumasa amma abbaa manaa ishii hiikte san firasaa tokkotu jira firrisaa tokko achi akka ni badu haala naa mijeessite waqtii ani badu moo waqtii hojiin hin jirreetti yaa yeroo barumsi faa cufamu kana hojiin hin badaan jiru mitiire madaamonni bakka garaagaraa illee deemu yeroo hojiin hin jirrellee namallee hin xalabatanii maaliif hojiin hin jiru barumsi hin jiru waan ta'eef ijoolleen isaanis mana jiru waan ta'eef hammanatti waan dhiphatanii qaban waan tokkosii waan sirreessii waan ijoollee mana aminiin kun waan isaan rakkatneef waqtii sana keessa baddeega achi mana jaazaa taa'u natti abaaseetti manuma jaazaan ta'a jettee achi osoma akka zennu ijoollee hiriyoottan kun warra wal barree walirra isaan faana galu faana hojii guyyaa faallee nan hojjedha itti garuu guyyaadhaan naa dawwalanii deemee nan hojjedha amma tokko garuu iddoo tokkotti galee hin hojjenne hin argannes jettee osoma isaan faana bahu nama tokko barbare wal bareetti araba naasiniin jedhu araba lammummaa biyya sanaa qabu son taane arabuma ta'ee arabootuma ta'anii iddoo biraa kan dhufanii Dubaay keessa jiraatan hin jirani asa jeneraal arabadha argite araba Beeruutis jedhii araba Saawudiis jedhii araba Joordaanis jedhii araba maqaan isaa eenyudha tokko Sooriyaas jedhii hundi isaaniiyyuu arabootadha garuu biyyoota garaagaraa keessa dhaqanii hin jiraatu miti warra akkasiiti arabadha garuu jechuudha Masriis ta'uu danda'a Sooriyaas ta'uu danda'a isheen specific goote hin jenne garuu arabadha biyya Dubaay fi lammummaan isaa lammaffaa dhatte arabadha itti garuu ani gaaf isa faana wal bareetti gaaqo tartiibaan sitti isa faana wal baree karaa hiriyaa koo tokkoon wal baree jette wal baree guyyuma wal baree bilbila wal jijjiirree haasawutti kaanii gara jaalalaatti seennee achi booda akka wal fuudhaniitu mana kireeffatanii bahan namni sun hojiillee qabaa konkolaataallee qabaa yaa arabannaa siniin jedhu gaaf danda'aadha araba bakka biraatii dhaqanii biyyoota arabaa garaagaraa keessa jiraatan waan ta'eef akka warra kaanii miti ammamuu yoo ta'e naa achi isatti gaafan heerumu garuu nan beekaa itti akka isaanii lammii keenya kana tuffatanii araba ta'anii warra akka keenya kana ijoolleen isaaniis ta'e isaanis hin tuffatu sirriittaan beekaa itti garuu inni kun of dandee bahee jira waan ta'eef jedhee dhuman itti heerumeetti achi osoo akkanaan teenyuu yeroon koronaa dhufeetti osoo maal jaalalummaadhaan teenyuu waggaa 2 ta'e koronaan dhufeetti koronaan yeroo dhufu hojiin hin dhaabbate inni manatti galeetti baay'ee rakkanneetti dura waa'ee waraqata hojjechiifachuu maalis yaannee turreetuma akka jennu ulfan ta'ee achi nan bahee koronaadha inni hojii dhaabee haga konkolaataa isaa haga gurgurutti konkolaataan gurgurameetti anu warqii koo gurgureetti waggaa tokko guutuu mana kiraayii baay'ee nutti ulfaateetti isa booda hojiittis hin deebi'amne egaa maaltu ta'e seetanii dadhabnaan jarri kun lamaanii of dadhabnaanii maatii biratti galla warra keenya biratti galla jedhe haadhasa haatisaas jirti achi ishi jedhe faana galeetti yoon faana galuu haatisaa baay'ee bakka baay'ee jechuun beekamaadha mitiira araba taa'ee nama keenya fuudhee jechuun ijoollee isaanii araboonni akkam ta'an nu akka tuffatan hundi keenyayyuu argineerra warri argeera isaan nu hojjechiifachuu nu dhiskiifachuu malee ulfinas akkasiif yoomillee nu barbaadan gaa'ela kabajamaa akkasiif ijoolleen isaanii nu fuudhuuf hin barbaadanii mamnuu godhu malee egaa akkanatti qe'ee warra isaaniitti yeroo galanii bakka haadha sana faana baay'ee wal dadhabu haatiin jibbite waan si dhibu immoo amantaan isaanii garaagara isaan sun akkuma beekamu musliimadha isheen kun kiristaanadha nyaatallee iddoo tokkotti dhiyaadhe ani itti maalidhu ammaatti badhee jette akka warra ortodoksiiti jechuudha ana ammaatti badhee yeroo nyaadhu kadhadhee jechuushiti yeroo kadhadhu waan ta'e naan jette waan ta'e naan jettu aarii ka'een biraa deema gorfaa kun deema kutaa tokko qaba achi gaan deema qobaan qotti nyaadhan jedhaanii
inni immoo ana faana nyaachuu barbaada. Haati immoo jibbitee baqa isatu geesse manatti geesse gashee haati baay'ee jibbitee gurbaan gidduutti gubatee araboonni immoo ijoolleen arabaa immoo haadha isaanii baay'ee jaalatu dhugaa waaqa akkam akka ta'e beeku. Haadhatti dubbachuuf haadha kootii hin danda'u jedhe siinisumaa gochuu hin danda'u naan jedha. Haati garuu baay'ee asaqaayyaate garmalee jibbite waan gootu dhabde. Baqa guyyaa tokko maal gooti sadhumaa haati jechuudha. Seeraamikiin keenya itti seeraamikiin mana sanaa yoo wanti bishaanii wayii irratti nam'e hin mul'atu jette. Baqa waluma fakkaatee ta'a seeraamikichi jechuudha. Isa booda seeraamikichaa yoo wayii yoo akkana ta'e carraa namni wayii waa dhangalaase namni sun deebisee dafee qulqulleessu yookaan immoo bakka kanatti kun dhangala'eera jedhee akka namni irra jetee hin kufnee fi dubbatuu qaba malee seeraamikiinsaa baay'ee nama kuffisaa itti. Achi haati kuni maal gooti ittuma yaaddeetu akka isheen kuftuuf natti fakkaata gaduu akka isheen kuftuuf pirogiraamiidha. Bishaan kana lafa irratti naqxee achi booda jarasiin alaa yeroo iyyuu isheen kun immoo fiigdee banuudhaaf yeroo isheen fiigaa deemtu isarra mucucaattee gadi kuftee harki ishii kun caccabe. Harki koo gara ji'a ja'a jeessoodhaan hidhamee yaalamaan ture jette. Baay'ee gara malee tokko wal dadhabne haadha faanaa. Achi booda dadhabnaanii annan bahe mana sana keessa bakka mana ijaazaatti hin deebi'a. Mucaanii yoo barbaade bilbilaan yoo barbaade immoo mucaanan argaa jettee deemte. Maaliif amma waraqata illee hin hojjechiifannee shari'aadhaan wal farramuuf illee inni isheen kiristaanaa inni musliimaa imbaasiitti wal farramne jette. Imbaasiitti farramne garuu seerri nan beeku an higgaawwi miti waraqaan qabu an seera qabeetti miti waraqaalleen qabu maalleen qabu. Achi mana ijaazaa deemee mana ijaazaallee gara ji'a jaha taa'e baqadheeni. Achi booda iddoo sanatti immoo waan manyaadhu baqa bishaan illee riyaala tokko bitachuuf baay'ee natti ulfaannaani. Haatis kottu baqanaan jennaan deebi'ee naqe. Yeroo naqu sanumadha. Baqa garmalee ta'e amma yeroo deebitee dhaqxu kanadha. Sinii galeera yeroo deebitee amma dhaqxu kanadha kan isheen kufte. Dura ciqiin kun baay'annaani tololli kun hin ta'e ton kufiin dura haatas gabba'anii jette gara mana ijaazaan deema baqaanii jette mucaanaa ta'utti gara mana ijaazaa deemte ji'a ja'a turte achi yeroo deebitudha kan akka kuftu taasifame. Achi harka ishii kana yaalamee maal jettee kaatee immoo erga wanti kun amma akkasitti natti dhufe booda waaga lubbuu kootti deemuu danda'a wanti kun mana kana keessatti jedheeni baqa kana booda an hin barbaadu sis hin barbaadu mucaan kunootti ani nan ba'a jedheen innis humna isaatii ol ta'e jette. Haadha isaa waa gochuu hin danda'u. Ana immoo of danda'e na jiraachisuu hin dandeenye. Gadi baasee akka duraatti irraa fagaatee mana kireessee ishee jiraachisuu hin dandeenye. Haati immoo akkasi. Haati baay'ee beeqa. Mucaan immoo haadha isaatii uma gochuu hin danda'u. Haadhadha. Achi booda toledhe manatti hafee mucaa faana. Mucaa immoo hin barbaadu. Mucaa faana manatti hafee isheen hin baate amma miidiyaa irra baate jechuudha. Kana achumaatti murteeffadheeraanii jechuun isa faana rakkoo hin qabnu garuu haadha faana inni na jiraachisuus hin dandeenye anis jiraachuu hin dandeenye. Achitti immoo haati kana akkana na godhanii boriftaan lubbuu koof sodaadhee. Kanaaf mucaa kosa biyyaallee ani hin jiru taanaan eenyutu mucaasa kana faanallee wal agarsiisa. Gara biyyaa yoon gale immoo mucaasa kana asumatti dhiisee hin galaa. Ani seera qabeessa miti seeraan gaafachuullee hin danda'u. Lammii biraarraa dhalate mucaan kuni fuudhee deemuus hin danda'u. Argitan kanaafuu lammii biraatti heerumuudha osoo hin taane rakkooni jette. Seera qabeessummaa dhabuudha rakkooni. Kanaaf wanta anarra gaheerraa haa baratani. Isheen simpil gootee haasoftee andee mucaa kan fakkaatu kennitee galuuf bar. Isheen uko amma seera qabee waraqaan hojjetanne amma kana hundumaa bar. Waggaa meeqa seetan erga biyyaa baate waggaa 11dha. Mucaan shin amma biyyee waggaa 11dha. Ji'a 3tti biraa deemtu waan ta'eef takkaa galeen beekuu itti takkaas maal godheen beekuu itti. Amma waggaa 11 qulqulluudha itti. Laala abbaate waggaa amma kana guutu. Innaa baay'ee rakkisaadhaan siniin jedha. Usollee mucaa ishillee furattee galti ta'e waan tokko mucaan qaba jedhama. Bara amma kana taa'amee garuu deebi'amee galamaa.
eree jechuun waan seera qabeessa tokko yoo godhan bareedaadha. Waan borritti bu'aa buufattu wayyoo ta'e, waan wayii bor irraa argattu wayyoo ta'e okay haa ta'u. Garuu kun kan tuudha. Ofii hojjetatteellee waa tadaraajjaate waa hin qabdu biyya keessa waggaa 11 ofimmoo mucaan bu'aadha. Abbaa barbaadirraa haa dhalatu, dhalateera ergi dhalate mucaamaa gochuu hin danda'amu, isa dhalate nama guddisu. Mucaashii yookaan immoo mucaashii fudhatteellee hin galle. Maaliif mucaan guddataadha moo waggaa 6dha mucaan achi dhiiradhanis innasis dhiira. Waggaa 6dha niyyuu. Guddataadha kana booda hin barata malee waan nama rakkisu hin qabu. Innaa kana siniin jedha Waaqayyo sinaa eegu biyya namaa keessatti jabeessaa of eegaa. Shamarrii al takka jireenyi ishii yoo wal darbe wal sirreessuun baay'ee rakkisaadha. Ganamas biyyumatti iyyuu isheedhaa milkaa'u didee isheenillee hammanii isa arabaa sana yookaan biyya namaa keessatti gaa'ila sanaa fi kaffaltii kaffale yookaan aarsaa kaffale otoon isa biyyaarratti gad jedhee aarsaa kaffaleera ta'e jedheen amma gaabbaa jira jette. Dhageessanii?